amma hamma mana Sa'iid sana keessaa osoo hin baafamine sochii keessatti rakkatu na baasaa osoo jedhu adda garuu deebisanii qabanii immoo akkasitti geessuun hedduu wallahi nama gaddisiisa osoo namni keenya jiru. Yoo dandeettii qabaatan achitti dhuftanii yaasa'u dandeettii qabaatan. Kamaalitti dawwalteettaa? Shee Kamaalitti. Yalla. Mube ishee Najibitti dawwale moo dawwalu anase? Isaani? Kamaalitti si dawwalu? Mube Kamaalitti si dawwalu? No, Kamale mete jala. Wallahi osoo ishee Najibi amma tokko namni fayyadu danda'u sila. Danda'ame. Meera meera fana dhufanu meera achita dhufanu jumaani sila biyya galuun oolamu jira. Ati didi bakka basmaan godhine amma waan fete taatutti didi wantu. Intina qabda waan makiinaa yoo meelaan gad buutu moo kakkameeyo qabda? Wama qabdaa fi waan ittiin buutee makiinaa keessaa yoo eenyu jettu. Ambodi saya. Ayya. Maaluma sii goonaree nama nannu maaluma goonaree mu beesiin jedhe mee maal sii goone maal subhanallah ummata gara jabeenya Mustafa baatatti lagannati yoo de sirbe jenne raama baka warruma mana yaalaatu doktora baasetti si kenne doktora baka lana dhumateera gad bay jedhani uffata keenya walitti qabadhu gadi bay deemi baka na deetan gadi yeroo gadi amalan godhe dirqaman taa'uun hin jiru gaafa guyyaa dirqaman taa'e nan ta'a akkanan taa'an hin jiru amalan godha namatti maan dawwalatini jara Kamaal fa'i hin farramini ummanni keenya wanti ni hidhattemu wanti biraa tokko hin jiru ummanni keenya wanti ni sitti himu basmaan godhi akkanan godhinii malee gosa tokko waa tokko furuu hin danda'u furmaata wayii gochuu hin danda'u hiikale Battanillee galatooma ulfaadhaan isiniin jedha ukaa galata keessan dhabee miti kan immoo harka keessan na laalchise fayyaa dhabuu kiyya ani kuni nama duraan namarraa birrii tokko namarraa liqeeffachuu liqiidhuma namarraa fudhachuu nama qaanfatu ture nan yeellaa ture jechuudha haa ta'u malee har'a garuu fayyaa dhabee osuma akka nama kamiyyuu nan dalagadde jedheetii otoon dalagadhuuti kan miila kiyya dhabe malee sun ciisee yookaan noonni jedheetii miti haa ta'u malee har'a fayyaa yookaan luka kiyya dhabuutu fuuldura keessan na dhaabee na gargaara akkan jedhu kan na godhe fayyaa dhabuu yookaan luka kiyya narraa rabbiin narraa fudhachuu isaatiif kan fuuldura keessan dhaabbachaa jiru arras boris gara sooshaal miidiyaatti ba'eeti kan inni asitti sagantaa si qabne kottu asillee kottu naan jettanii naan akkuma dhufee fuuldura keessanitti argame sababa luka kiyya kana dhabeedha malee garuu atuun fayyaa gaarii qabaadde ani nama fuuldura keessan dhaabatee Oromoo na gargaaraa jedhullee miti alhamdulillahi rabbil alamin haa ta'u malee hundumti keessan har'a sagantaa gargaarsaa mana koo jira rabbiin fuuldura nama isiniin dhaabini adiraa Oromoo koo gargaarsa kiyya tokko osoo gargaarsa gahaa tokko hundumti keessan bakka jirtanii gargaarsa gahaa bareedaa tokko naa gootanii amma ammallee deebi'ee fuuldura keessaniin taa'u garuu an dhugaa rabbiyoon akkanatti guyyaarratti gargaarsa isaatiif akkas gaafa jedhamu an dhugaa rabbii nan qaanfadha yookaan awwaa himachuu wanni sooshaal miidiyaa irratti yeroo tokko dubbachuu sodaadhuu fi bakka nin sodaadha maaliif fuuldura keessan bahee dubbadhuunuma kana sodaadha maaliif silallee kadhaa kanallee ittiin barree haa ta'u malee natti ulfaata bakka kanaaf Oromoo koo mee bakka jirtanii hundumti keessaniyyuu rabbiin rasuulleedhaati har'allee sagantaa gargaarsaa mana koo waan jiruufi sagantaa anuma gargaaruudhaaf sagantaan sun waan mana kootti qabamee jiruu fi galgala kanarraa sa'aatii 2 irratti sa'a 2 walakkaarraa hanga sa'a hanga ta'ellee barre inshaallah sa'aatuma kana keessatti hundumti keessan mee galgala har'aa irratti qophaa'aa sheer koppiliingi du'iitii illee naa godhaati na bira dhaabbadhaa waanuma qabnu na bira dhaabbadhaa akkasii wallahi waanuma jedhiillee isinitti wanna jedhullee hin beeku kanaaf rabbi rasuulii jedhaati sheer koppiliingi du'iitii laayik godhaati hundumti keessan bakka jirtanii mee na bira dhaabbadhaa mee fuulduruma namaa nan dhaabinaan gargaarsuma gahaa tokko naa godhaati inga arras boris mana kanatti kottu asitti kottu naan hin jedhinaati mee marruma tokkicha